Ifamanaaf godha dogoggoreera. Yeroon dargaggeessa ture isinis Barcelona deemuun ana irra hin turre jechuun imimmaan isaa fuularra lolaasaa deeggartoota Atletico Madrid dhiifama gaafate. Daa'imman xixiqqoo kilabicha deeggaranii hanga jaarsoliitti taphattoota guutuu hanga leenjisaa garichaatti iddoon isaan dhaabbatan hanga imimmaan inni qabutti halkan gaddaan guute dabarsanii. Antooni Griezmann kilaba isaa Atletico Madriditti nagaa dhaammate. Addunyaan kubbaa miilaa gadda uffatte. Taphataa guddaa Atletico Madriditti taphoota 499 kilabichaaf taphateera. Goolii 212 lakkoofsisee goolii 91 ammoo mijeessee hiriyoota isaaf kenne. Wancaawwan 3 Atletico Madrid waliin injifateera. Addunyaan kubbaa miilaa dafqa kee qofaan simbadhaastu. Himala garee kee fi biyya kee waliin wal bira si qabdi. Taphataan kun addunyaa kubbaa miilaa isaa keessatti taphoota 941 hiriiree taphate. Goolii 343 fi asiistii 175 kenne. Wancaawwan gurguddoo torba injifateera. Garuu taphataa kana amma ni dhama'ee addunyaan kubbaa miilaa gatii isaaf hin kaffalle. Kabajnii fi simboon kubbaa miilaa isa faana ajiraatu naamsa kooti.